Yaa ilmaan Yacquub, udhkuruu nicmatiya allatii an'amtu calaykum, qananii an isinii fi abbootii teessaniin qananiise yaadadha'aa galata naa galchaa. Wa annii faddaltukum calal caalamiin, qananii sanirraa takka abbootii teessan ummata zamana isaanii jiru caalchisuu, anbiyoota fi mootota isaanirraa godhuudhan. Wattaquu yawman, guyyaa qiyaama'aa sodaadhaa, laa tajzii nafsun an nafsin shay'aa, guyyaa isa keessa nam tokkolleen namarraa bakka dhaabbatuun dandeenye waa takkalle'een, kan ammallee waa takka nama godhuu hin dandeenye. Walaa yuqbalu minhaa shafaa'a, guyyaa lubbuu namarraa araarri hin qeebalamne. Walaa yu'khadhu minhaa 'adl, guyyaa isa keessa hori'iin cinqii jalaa if baasun hin mijjooyne, guyyaa yoo hori'iin if binna yookaa if baafna je'an horiin namarraan fuudhamne. 'Adl jechuun waan lubbu'uun baasu'uu jecha kennan. Walaa hum yunsaruun, guyyaa qiyaama'aa yookii boruu kan namni azaaba isaanirraa deebisu hin jirre. Wa idh najjaynaakum min aali fir'awn, yaa ilmaan israa'iil waan nuti isiniin qananiifne yaadadhaa, sanirraa tokko balaa mootii misraa fir'awna fi balaa warra isaa wajji jiruu jalaa isin baafne. Yasuumuunakum suu'al 'adhaab, kan cinqii hamtuu isin dhandhamsiisan. Yudhabbixuuna abnaa'akum, kan dhiira teessan gogorra'an. Wayastahyuuna nisaa'akum, kan dhalaa keessan jiraachisan if gabbarsiisu'uu jecha. Wanni fir'awna dhiira israa'iil tan dhalattu mara ajjeesee dhalaa isaanii jiraachisuuf warra faala laalutu takkaayuu raaga laalutu mootii misraa fir'awnan ilma dhiiraa kan gosa israa'iilirraa dhalatuutu mootummaa tee balleessaa je'aniin. Tanaaf dhiiruma dhalattu hunda ajjeesuu takkaa gorra'uu ture. Wa fii dhaalikum balaa'un min rabbikum 'aziim, balaa fir'awnaa jalaa isin baasun qananii Rabbii keessanii guddo'o, yookaa ma'naan isaa balaan fir'awna isinitti buuse sun takkaa balaa fir'awna isinitti buuse san keessa mokkorrii Rabbii guddo'ootu jira jechu. Wa idh faraqnaa bikumul bahra fa'anjaynaakum, faraqnaa jechuun addaan falaysine yookaa addaan murre jechu. Ma'naan kanaa yaa ilmaan israa'iil ammas wanni yaadattan bahara nuti isinii jennee addaan murree karaa goggogaa gamaa gamni isaa bishaan bahar kan akka gaaraa taye goonee akka karaa saniin xilaata keessan kan isin faana jiru jalaa baataniif yaadadha. Wa aghraqnaa aala fir'awna wa antum tanzuruun. Kan odoo isin gartanuu xilaata keessan Fir'awna fi cifraa isaa bahara takkaa bishaan bahara sanii nyaachifne. Eega isin karaa san dabartanii Fir'awnaa ashkara fudhatee isin fixu'uu isin jala gulufu, kan hoggaa namni isinirraa boodaa karaa bahara saniin, karaa baharaa saniin gama ceyu, kan Fir'awna ashkaraa wajjiin bahara wal akkaa jiru. Bahara duraan adda murre walitti deebifnee akkasitti xilaata keessan baharri liqimse odoo isin laaltanii gartanuu. Wa-idh waacadnaa Muusaa arbaciina leylatan ammas wanni yaadattan gaafa nabi muusa'aaf qaaxaroo maqo'oo tan hanga halkan afurtamaa geessu qabne, san booda kitaaba isaa kennu'uuf, duuba maqoo sanii jecha nabi muusan isin biraa deeme. Thumma ittakhadhtumul cijla min ba'dihi duuba eega inni isin biraa deemee dibicha ibaaddan. Dibicha namichi tokko kan muusaa saamiri'ii je'amu meeta fi ziqiyarraa tolche. Wa antum zaalimuun kan badii guddoo dalaydan. Waan uumameen Rabbi je'uudhan. Thumma afawnaa ankum duuba eega sanii dilii san isinii araaramne, isin dhiifama nurra barbaannan. Min ba'di dhaalika eeguma akkasitti balleessitanii. La'allakum tashkuruun wanni kana hunda dalayneef, wanni kana hunda gooneef akka galata naa galchitani'iifi. Wa-idh aataynaa muusal kitaaba wal furqaan ammas yaa ilmaan israa'iil wanni yaadattan gaafa kitaaba towraat kan furqaan je'amu nabi muusaa takkaayuu nabii keessan muusa'arratti buufnee isin qananiif. Furqaana jechuun kan waan gaari'iifii waan hamtuu addaan baasu jechu. La'allakum tahtaduun wanni kitaaba san irratti buufnef akka waan isa waan isa keessa jirutti dalaydanii qajeeltaniidhafi. Wa-idh qaala muusaa liqawmihi ammas waan nabi muusan ummata isaatin je'e dubbadhaa yookaa yaadadhaa. Yaa qawmi innakum zalamtum anfusakum bittikhaadhikumul cijla wanni isaanin je'e, wanni nabi muusan ummata isaatin je'e, yaa ummata kiyya isin dilooytanii lubbuu teessan miitan, sababaa dibicha namichi saamirii je'amu tolche ibaadu'uutin takkaa Ammas waan nabi muusan ummata isaatin je'e dubbadhaa yookaa yaadadhaa. Yaa qawmi innakum zalamtum anfusakum bittikhaadhikumul cijla wanni isaanin je'e, wanni nabi muusan ummata isaatin je'e, yaa ummata kiyya isin dilooytanii lubbuu teessan miitan, sababaa dibicha namichi saamirii je'amu tolche ibaadu'uutin takkaa gabbaru'uutin. Fatuubuu ilaa baari'ikum gara Waaqa isin uumee deebi'aadhaa araara barbaaddadhaa, araara khadhadhaa. Baari'ikum jechuun kan isin uume jechuu. Faqtuluu anfusakum, lubbuu teessan ajjeesaa yookaa lubbuu teessan leenjisa'aa akka waan gaarii malee waan hamtuu hin dalayne godhaa. Dhaalikum khayrun lakum inda baari'ikum, santu Rabbii isin uume biratti isiniif caala. Fataaba alaykum, duuba isiniif araarame. Innahu huwa attawwaabu arrahiim, Rabbiin nama araara irra barbaadeef akkaan araarama, inni kan waa kennee nama qananiisu yookaa rahmata namaa godhu. Wa idh qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka, ammas yaa ilmaan Israa'iil wanni yaadattan jecha nabi Muusa'aan sittin amannu yookaa sin dhugo'oomsinu jettan. Hattaa nara Allaaha jahratan, hanga Waaqa ijaan laallee garrutti. Fa'akhadhatkumu assaa'iqatu wa antum tanzuruun, duuba bakakkaan isinitti buutee isinii argu dhumtan takkaayuu duduutan. Thumma ba'athnaakum min ba'di mawtikum, eega duutanii isin jiraachifne, isin kaafne. La'allakum tashkuruun, akka galata nuu galchitaniif. Wa dhallalnaa alaykumul ghamaam, ammas eega isin kaafne gaaddisa duumessaati isin gubbaa qabne, akka aduun isin hin miine'eef. Wa anzalnaa alaykumul manna, duuba achitti mannii isiniif buufne, manniin waan mi'aayati. Bu'u kan dayma adii takkaa waan nuti dayma mishinga'aa jennuun fakkaatu. Wassalwaa, ammallee salwaa isiniif buufne, salwaan shimbirroo, duuba Rabbiin shimbirroo gagabbattu'uufii waan mi'aayaa isiniif dhangalaase. Kuluu min xayyibaati maa razaqnaakum, duuba waan isinii kennine kana nyaadhaa isiniin jenne. Wamaa zalamuunaa, ilmaan israa'iil kan akkatti waa hunda goonef sun waan nuti goonef moromuudhan nun miine. Walaakin kaanuu anfusahum yazlimuun, haa tayuu waan nuti isaanii goone moromuudhan ifuma miidhan malee nun miine. Maalif moromaan isaanii tun qixaaxa isaanitti fiddi. Darsiin 9ffaa hangana.